Hin himtu hin himtu yoo boksii barbaadde malee ol hin ka'inaa jee. Hin himtu hin himtu yoo boksii barbaadde malee ol hin ka'inaa jee. Da'awaan godha jeen magaalaa takka dhaqe gaaf tokko. Mu'azzin masgiidaa da'awaa godhuu masgiida kanatti hin dandeessuu naan jee mu'azzin akkanuma na laalee xiqqoo nama achi jiru ka inni guyyuu ijaan beekurraa an adda waan ta'eef namtichi kun abadan waa himuu deemuu oolu jee masgiida kanatti waa himuun dhoorkaadha asitti waan himin naan jee. Akka naan jee bare mu'azzin mu'azzin dullacha jaarsa ni dhoorkanii jeen ee dhoorkan naan jee. Aya marhabaa jee tuma dhiisee jaarsa. Bulee ganda san oolee imaa komitee masgiidaa namni sun du'e amma rabbi rahmata isaa haa godhu komitee masgiidaa eegee hunoo Dura taa'aan komitee kana naan jedhan. Namticha isaan qabee dubbise dhaga'i je'een. Masgiida hoggaan dhufu mu'azzin masgiidaa waa himuun masgiida kanatti dhoorgaadha naan je'e. Ani immoo waa himurrallee hin maraanne, maraataami nama fayyaa qabu. Nama waa himurratti maraateemi. Ammoo masgiida abalu wa'azii dhoorganii jiran je'ee gad deebi'ee badalan himu waan kun dhoorgaan tun hangam takka jabduu gaafachuufin si barbaadee je'een. Ammallee akkan himu naa hayyamuu odoo hin ta'in Dhugumaan dhoorgitanii jechuu si gaafachuu si dhufeen jeen. Yaa sheekha Ramadaana keessa darasaan takka nu cinqitee masgiiduma keenyattuu waan himinaa jenneen jee. Jaarsi kun sanuma qabatee akkana jee malee akkamitti masgiidatti waa himuu dhoorginaa naan jee. Masi galee fatabayyanuu jira barbaabaa kiyya. Akkamitti dhoorginaa jee marhaba. Sa'aa jaha wudu'adheetiin zuurii masgida ol seene. San dura hoggan an seenu wanni taa'u jira. Itti aanaa imaamaatu taa'u jira. Kalees hogga jaarsi mamnuu naan juu san dhagee jira inni. Assalaamu alaikum jee waalaikum salaam. Imaama jeen. Lakki anillee waa imaamallee mii jee. Dhagayi jeen. Anilleen ganda keenyatti imaama. Ani immoo imaama du'a akka keetii kanaa miti jeen duuba. Rifate namtichi sun. Akkamii akkana naan jette sheeka jee. Ati imaama du'a jeen. Wanni ummanni kun uf dura si kaayeef ummanni kun horii maallaqa sirra qaba. Biyya sirra beeka. Biyya meeqa deemee beeka. Aqliillee gariin namaa sirra jabaadha. Wanni mihraaba kanatti uf dura si godhaniif waa'ee diin beeytaa nu hoogganta jedhanii as si kaayani. Hogga kalee jaarsi Masgiida kanatti waa himuun dhoorka jiru san usteetuma mataa lafa keessee hogga teessu imaama du'a akkasitti si argin jeen. Wallaahi gaa jaarsi xiqqoo onnee godhate nalleen hin lolle rabbi na baase anillee na itti hujuuma godhe akka hujuuma akka jarri jiru san nu anumaa isa haasawee xiqqoo taa'ee jaarsi sun fiigaa dhufe wudu'atee kan bishaan areedarra faca'u. Hogga dhufu anuma arge. Hin himtu hin himtu manaan jedhu. Akkuman himuu deemuu seebar inni dilan ijibbaata godhu kana himumaa akkan akka qabsaa'uu itti fakkaata. Hin himtu hin himtu jedhu. Yoo boksii barbaadde malee ol hin ka'inaa jee. Jaarsa kana Isa kanarra anaatu hawaasa san qaba. Hawaasa sun magaalaa tiyya hawaasni kun. Yoo dhaan amma lafaa ol ka'e jaarsa san gurra qabanii masgiidaa baasan. Anree akkasiis hin barbaadu. Akka namni wali bu daawaa godhe jettee nama wali buusuun daawaadha. Ganda tokko dhuftee masgiida nama wal lolchiiftee hogga deemte ati. Daawa goote jedhamta moo akkam goote jedhamta. Boksii yoo barbaadde malee ol hin kennaan jee. Amma xiqqoo na aarsee boksii. Adeeroo. Ani boksiin tun na bira laaftu jee. Akraarii jennee amma ol deemnee si qabsiifna jee. Gaafa gadaa jarri nama qabu sanii beek. Amma akraarii jennee si qabsiifnaa jee. Tunillee waa boksirra jabduu miti jeen. Akraarii jettee na qabsiiftu tunillee boksirra jabduu miti jeen. Namtichi alloleen sun imaamni dhiisi ni hima ni hima jeenii bara. Imaamni kiyya amma jabaate du. Haye ni himaa jee ni hima ee. Inni warra sanii mii jeen. Warra sanii mi kun nama nagaatii jeen. Ati warra kam firraa eeyda adeeroo? Kami warra ati firraa eeydu? Haya akki gootu himi waan nama wal lolchiisu hin himinii naan jedhe. Yaa adeeroo waan nama wal lolchiisu hin qaraane. Kitaaba nama amata 120 wal lole walitti araarseen qara'e. Ama 120 hijaan jidduu jirtu dhiini jidduu jiru. Kasan walitti araarse kitaaba san hin qara'e malee kitaaba nama wal lolchiisu hin qaraane hin jeen. Waan hin qara'in namni kami himaa hin jeen. Haya marhaba. Zuuri ani gaa hogga namni salaatu hime hoggaa hime booda wallahi sirri himte gaarii himte naan jee innumtu bareedaa miin jee ee bareedaa jee. Masi galee imaama du'aa kanarraan kaase imaamni du'aan waan itti gaafatamu hin beekne waa'een amantii masgida kanaa oduu isa laalchiftu namni biroo tokko asiin wa'azii dhoorguu fi hayyamuun imaama du'aa jechuudha. Odoo guyyaa tokko duniyaan assalaamu alaikum siin jette way as jirtaan? Isii fuulachi deebite duubumaa horii hojiirra dhufe. Gurbaan keenya tokko shunkurtii dhaabe. Darasichi tokko hojii qaraan. Caffee aananii jedhan galamsoo bira. Shunkurtii biyya san shunkurtii dhaaban shunkurtii dhaabe shunkurtiin tun tagaddaafaati hoggaa yeroon buqqisan geesse. Roobaa itti rooba. Takka ammoo rakishtiinsa kiraa harreelleen kafalli rakishti tun. Yoo fe'eetiin magaalaa geessa jette qarshii 10 hin baasu wanniin sun. Kiraa harreellee hin kafalu. Akkam godhan ooyiruma dhiisan firra. Darasichi keenya kun shunkurtaa dhaabee shunkurtaan kintaalli qarshii 10 ta'e. Ooyiruma dhiisee biraa gale. Majliisa yoggaa dhufe ni tattaphata namtichi suni. Yaa obboleessoo, barana duniyaa ari'ee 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 ari'eetiin jee. Oduma na dura fiiyduu hallayyaan takka duraan dhuftee itti utaalee eegee qabe je. Buukii narra luqqaafatteetuma na biraa kotte je. Miskiinummaan yaa amma keenya jetteetuma dhufte na qabde. Amma sii galee. Miskiinummaan ogeessiin harkaa baati yaa amma keenya numa jirta. Akkasii amma miskiinummaa wajji jirraa je. Nuti duniyuma fuulachi deebite ari'uu jirra malee takkaa nutti as hin deebine. Mahammad barnootaa biyya Ingiliz dhaqe. Odoo abbaan dhoorgu. Taa'ii ilma kiyya ni jallatta si sodaadha jee odoo kadhatu Mahammad. Carraa barnoota argadhe nan dabarsi yaa baabaa kiyya jee dirqitti biyya Ingiliz deeme. Oduma qaraatii oofuu gaa biyyi walin qixxeessa jee wal na qixxeessan jee masii galee biyyi gaa nam tokko qoftiin kophaa fiiguun ta'u biyyi akka sololi'aati nam lama lamaan deemti. Sololi'aa ni beektaa? Sololiyaan kophaan deemuu beek. Lama lamaan yaa'anii intala takka wajji wal bare. Afaan illeen silaa nama hin ji'u ammoo numa ja gowwan illeen ta'u. Gowwaan waan magaalaan beektu jaartii dhoysa jammana. Masii galee. Intala wajji wal baranii saahiba ta'an. Saahiba kijibaa san. Saahiba cubbuu, saahiba zinaa. Namni zigaala fixatee saahiba baluuti, saahiba tiyya, saahiba kiyya je'e jaartii tiyya akka nama ju'utti. Akkanaa beeki. Akkana amma rakni irraa dhumaa beeki. Akka itti dhuman akkanaa beeki. Ati amma asii yoo deemte jaarti eenyu warra kiyya jaartii tiyya jechuu ni sodaatta. Afaan guuttattee hin jettu. Jaalallee tiyya jaammoo inni durriyyeen sodaata akka malee. Isiinis jaalallee kiyya jetti. Jaalalleen akka jaartii ta'e oduma deddeebu, odoo deddeebu, odoo deddeebu gurratti nu bareedee nutillee amma numa jennu hogga mirqaannee beeki. Balaan akkanaa beeki. Balaa wajji wal barurra wanni hamtuu duniyaa tana gubbaan jiru. Balaa wajji wal barurra. Booda gaa oda deema oda deeman wal fuunaa jaan. Akkanaa beeki kijibni kun akkana goolabama. Xiqqoo shaaman iimaanaa keessa numa jira. Maamma keenya kana. Islaamoytu malee isin fuudhuu je shuf shuf dalagaa isaa shuf. Hay islaamummaan maali jette namittiin takkaa islaamummaan dhagee. Islaamummaa jechuun maali? Islaamummaa jechuun akkana akkana. Akkattin islaamawu duraniin dubbisaa yeroo naa kenni jette. Jarri gaa jabaa beeke akkana qaba jarri. Ala marhaba kitaabas kenneefi yeroos kenneef. Qaraate namittiin ka gaarii gootee. Tuutii jajjabduu beeke. Tuutii sanafiidhaami beeke. Qaraatetuma bareechitee hayyee jee gaafa kaan. Maamma keenya qara'ee laale niin islaamawaa ammoo sin heerumuu jete. Maal? Na islaama kitaabni kun dubbatu sanin heeruma malee ati sin heerumu jete. Kanaa beek. Masii galaa. Islaamni nuti kitaaba irra qaraanu nutiin amma mataa dhaabnee tetteenyu kunuu tokkoomi beek. Nuti amma wama nuti taanee hun beeku beek hangise garii. Amma namni akkan na arguun si arguun islaamummaa ni hubata. Nama rakkisaa beek. Lakkuma nu bira turuun lakkuma nu bira turuun samoo islaama jechuun waan akkanaati ja'a namni utuu deemu. Kijiba, soba, hanna, saamicha Afaan adaba dhaba, naamusa dhaba, karoora dhaba, diigama qeensarraa ilaa rifeensaa. Waan islaamni yoo kana ta'e akkanuma rabbi na haa baasu jedhan. Islaama kitaaba kanarratti argeen heeruma malee Muhammad ati sin heerumu. Li'annahu kitaabni isiin qaraate kun zinaan haraam wanni kanaa haraamii qaraate asirratti amma. Muhammad awiyoo maal dalagaa ture? Maal dalagaa ture Muhammad sun isii wajji? Islaama asirratti arge kanan heeruma malee ati sin heerumu. Islaamoyte Maamma kiyya agabe. Nati galee baga agabellee.